Jeetiin gizaa isin akkasi waay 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 na dhiisi nan tuqin jetuun taa'uu beekaa fi nusi gaanaadha ammati sirri dhidhiibu jira, quuqaa isii seen hundarraa buqqisu jira jee. Dhimmiti sun narraa haftu mana murtii rabbittiin deemee himadha. Namnummaan akka keetiitu maali akka du'a jettee amma akkatti jechaa natu. Kabajamoo abbaa seeraa, kana boodaan miilaan hin deemu jechuudha, harkaan lafa qabadhee deemuu malee. Si huqqataa lafee haanxii kana silaas deebitee maal itti gooti qaama jiraa san gartee isiin. Kabajamoo abbaa seeraa, akka ijoolleetti harkaan gattaayetti lafa qabadhee deema anummaan guddaan kun. Ammuma deemnaan jiikaa mana murtii gurraachatti ifaa fudhadhu. Aboo saahiba kiyya, na dhageeffadhu kaa, dhiyoo tana gudiin na qabate, gudii ajaa'ibaati akkasittiin himame. Waanuma akkamii biroo kiyya wanni guyya guyyaan si mudataa oolu tana xiqqatti gudii jettee natti himu deemtu tun? Biroo, kanaan dura jaartii tiyya akkaan mana dhidhiibbaa geessu deemu siimeetiin ture miti? Eegumaan bakka dhidhiibbaa geessiyaas amala addaa tokko na fidatee siin jee. Mana dhidhiibbaatti jetteetii bakka amala itti jijjiirratan geessisee duraanati. No, manuma dhidhiibbaatiin geesse. Kanumaan mana dhidhiibbaa geesse gaa, dhidhiibbaan nuti biyya teenyatti tan dur beeknu beektaa, dhalaas dhalaa dhidhiibaa, dhiiraas dhiiraa dhidhiiba beekna. Ajaa'iba, barana teekinooloojiin guddattee waan ajaa'ibaan na mudate. Ee bannee boo, dhiirumaa dhidhiibe qofa naan jiin malee. Ammallee ni yaadadha laal, guyyaan mana dhidhiibbaa geesse sana ati ol seenuun taatu naan jedhanii ulaa dura naan bisanii yeroo dhidhiibuu jiran sanis waay waay jettu sagalee takkanumaan dhaga'anii gaafa san. Dhidhiibbaa jennaan qaama hundaa'u dhidhiibanii waliin siigaan gaa, jilmatti bakka ati dhidhiibdee waliin ga'uu dadhabde hunda. Yeroo duraa gaa dhalaa dhalaa dhidhiibattiin beekaa, haadhuma ammadii dhidhiibuu jira jeetiin gizaa isin akkasi waay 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 na dhiisi nan tuqin jetuun taa'uu beekaa fi nusi gaanaadha ammadii sirri dhidhiibuu jira, quuqaa isii seen hundarraa buqqisu jira jeeti lakkaanuu isaa waan bira jirani. Mee na dhiisi, akkaan guyyaa san ta'e hoodaa fi mana san hin buqqisini, ammumaan tana sirri na adda baatee weega isin amala na jijjiirrachuu eegalte booda. Amma amalli si hangam takka jijjiirame ka duraanirraa? Maal faa jetti, akkam faana godhi sin jetti? Wanni hedduu si ajaa'ibu, dur dhiirtummaan akka keetii addunyaa tanarra hin jirtuu naan jechaa turte. Eegaan amma bakka dhidhiibbaa geessee booda ati wayi dhiira cinaa dhiiraa ammumaa amma akkan naan jetti. Namnummaan akka keetiitu maali akka du'a jettee amma akkatti jechaan na tuttuyti. Waan isiin taatee wallaale walleenuu kanarra jira garteen se'a. Ee miskiin, ammaan tana walleenuu kasirra jira garte. Silaahuu filmii keessattuu gizaa laalamu warri nama dhidhiibu sun warra jiraa direetii qabu sani. Ati si huqqataa lafee haanxii kana silaas deebitee maal itti gooti qaama jiraa san gartee isiin. Ajaa'ibee, bultiin nama keenyaa hedduu diigamu jira sababa dhidhiibbaa kanaan. Kanaafuu namni hundinuu jabaatee dhidhiibbaa leenjuu qabaan jira akka jaartii isaa fi dhidhiibbatuuf. Kanaafuu namootaan amma tasa bakka dhidhiibbaa jaartii teessan geessan bira taa'aati ilaalaa yookaan kaameeraa kaayyadhaa deemaa, yoo bakka biraa tuqee qaallicha sana akka galaaftaniifitti. Hono hanqanumaan siin jaa, har'arraa kaaftee dhidhiibbaa leenjuu qabdaan siin jaa yaa bada dhidhiibbaa. Kanaafuu taa'ee biroo mi'a namumaan deemee miidiyaa dhaqee hawaasa keenya guutuudhaaf hima. Bultii nama hedduutu akka keenya kanatti diigamu jira sababa dhidhiibbaatiin. Kanaafuu taa'ee mee ati nagayaan ooli, deemeetiin amma uummata guutuu gabaasaani. Kabajamtoota hordoftootaaf daawwattoota koo, kan oduu ammaa isinitti mu'an Orookaanium. Namootan haadha manaa keessan sababa dhibdee adda addaatiin yookaan quuqaa quuqama isii seenne mana dhidhiibbaa geessitan hundaaf. Namootan haadha mana keessanii mana dhidhiibbaa geessitanii hulaa dura dhaabbachuudhaan eeydan yookaan achi geessitanii biraa deebitan yookaan ergitanii jalaa haftan marti keessanuu of eeggannoo cimaa gochuu qabdaniin dhaamsa Orookaanium. Kanaafuu kan dhalaa dhidhiibu dhiira waan ta'eef, kan dhiira dhidhiibu dhalaa waan ta'eef, isin warra shamarraniitis ijaarsa keessan mana dhidhiibbattin ergina. Ifiif mataa keessaniif wal dhidhiibdanii wal shukkuumuu qabdan isinummaan malee wal dhidhiibdanii bultii teessan diiguu hin qabdan hin jedha. Namni hundinuu narraa barachuu qabaanuu, jaartii tiyya mana dhidhiibbaa geessee amala walii wallaallee wal dhibnee jirra. Kanaafuu of eeggannoo cimaa godhaa isinin jaa. Galatooma, ulfaadhaa. Maal haajamtee dhufte as? Kabajamoo abbaa seeraa, namticha tokkotu maallaqaa nan bira kaayyadhe naaf kennuu didee na kaade. Yeroo itti kennitu ati ragaan bira jira. Tokko ragaan matuma isaati, inni nuu asirraan fuune jee nan kaanne bar, dhiira taatu kottu fudhadhuu naan jee malee. Kanaafuu irraa si fuuna waan ta'eef hanga irraa si fuunutti ati obsuudha qabda. Itti deebiteetu sin gaafatin, nuutu seeraan irraa fuudha. Eega dhuftee himatte booda. Kabajamoo abbaa seeraa, maallaa kana ammaaf fardiidhaaf haajaafin barbaada waan ta'eef daddaftanii saffisaan akka dhimma kiyya kana naaf raawwattaniin barbaada. Eegaa akka dafnee siif raawwannu barbaadde ati harkaan deemuudha qabda. Kabajamoo abbaa seeraa, akka ijoolleetti harkaan gatta'eetiin lafa qabadhee deema anummaan guddaan kun. Harkaan deemuu yoo siif hin galle, deemtee yoo saahiba qabaatte hiriyaa kee gaafachuudha dandeessa malee yeroon gubin, namni biraattis si boodaan taraa eeggachuu jira. Bayi wuli. Kabajamoo abbaa seeraa, kana boodaan miilaan hin deemu jechuudha, harkaan lafa qabadhee deemuu malee. Fixadheetiin jiraan. Bro, maali abbaa murtii maaksin jee? Har'a ammoo fuula keetirraa gaddaatu mul'ata. Silaas addunyaa tana gaafarraa deeman bichaadha gammada malee gammachuun eessa waa jiraa miti. Abbaan murtii fixtuu barakkinaan jee waan si ajaa'ibu. Kana booda ati harkaan deemuu qabda naan jee akka beeyladatti. Harkaan deemi jechuun saba lafa qabadhu jechuu osoo hin taane waan barcaa nu kennii jechuu isaati. Waan barcaa ittiin kennitu ati. No, hin kennu waan barcaa isaanitti, bakkaan isaanii kennu miskiina rakkataa tokko yoo rakkoo fureen irra naa jirti. Dhimmiti sun narraa haftu mana murtii rabbittiin deemee himadha. Sah, billaa aleeka, kunoo akkana egaa dhiira jechuun. Erga akkas ta'e anis solution siif hin qaban sin jee, mana murtii gurraachaatu jira. Mana murtii rakkataa, bakka namni an aangoon qaba jee, an humnaan qaba jee, qabeenyaan qaba jee rakkataa tokko itti roorrisee har takkatti dhokachuu hin dandeenye. Mana murtii gurraachaa Hamzaa Shee Jaabirtiin si qajeelcha. Billaa aleeka. Manni murtii gurraachaa kan jettu kun mana murtii akkamii? Bakka harkaan deemani moo bakkumaan miilaan deemee dhaqu? Wayii fi kan harkaan deemanii dhimma tiyya naa fixanii? Yoo harkaan deeminaan jaan kanaas hin dhaquufin sin jaabar. Hamzaa Sheekh Jaabir kun manni murtii isaa akkami sila? Eessatti argama? Manni murtii gurraacha Hamzaa Sheekh Jaabir bakka hundatti argama. Bakka fedhettu haqni rakkataa hin dhokotu. Qoratee jala bu'ee akka dhimma isatti fardeessee qarshii tokko osoo sirraa hin nyaanne haqa baasee uummatatti hima. Mana murtii gurraachaa jala abbaan fedhe dhokachuu hin danda'u. Aangoo qabus abbaan qabeenyaatis. Rakkataa fi abbaa qabeenyaatis ija takkaan laalee, abbaa qabeenyaatii fi rakkataa walqixa godhuudhaan ija takkaan laalee dhimma rakkataa jala bu'ee fattashee qoratee baasuudha. Waan halkan dukkana keessatti godhaniiru mana murtii gurraachaa jalaa hin dhokatu. Kanaafuu mana murtii gurraachaa Hamzaa Sheekh Jaabir Tiyooniif kallattiin deemte haqa kee kan jiru ammasiif murteessee si baasa. Hiccitii dhokate hunda jala qotee akka waan dhimma isatti jala bu'ee. Kanaafuu mana murtii gurraachatti himadhu, manni murtii gurraachaa mana murtii rakkataati. Fixadhean. Akka nagaa baga naaf himte waan naaf furmaata ta'u. Kanaafuu ammuma deemnaan jiika mana murtii gurraachatti ifaa fudhadhu.